Haadhaa fi abbaatti tola ooluun barakaa addunyaa fi aakhiraati. Haadhaa fi abbaatti mataa jabaatuun abaarsa, fokkina. Waan qixaaxa guyyaa qiyaamatiif sababa siif tahu irraahi. Haadhaa fi abbaa kankee dhahuun yookaawuu isaan arrabsuun halaaka guyyaa qiyaamaati yoo nama gama Rabbitti tawbate tahe malee. Haadhaa fi abbaa kankee Fakkeenyaaf abbaan kankee huccuu inni dalagaa dhufeenin isaa taa'u jiru odoo isa dhungatte, miila isaa mataa isaa osoo isa dhungatte sin irrisu, darajaa tantee sirraa gad hin xiqqeessu, sadarkaa siif dabala malee Rabbiin biratti. Abbaa kankeetiif gad je'uun waan sadarkaa siif dabalu odoo nama hujiin isaa karaa xaragullee kan tahu tahe. Rasuulli Rabbii irra caalaan khalqii kanaa qabrii haadha isaanii ziyaaranii boohanii hanga warreen isa bira jiran.